Ashamaa akkam jirtuu, nagaa jirtuu, nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Hordoftoota Caaltuu Amboo hundi keessan baga nagaan dhuftaniin dhaamsa kooti. Kanaaf har'a qophii tokko isiniif fidee dhufeen jira. Maarree chaanala kanaaf haaraa warri taatan jalqaba like, comment, share, subscribe gochuun keessan akka hin dagatamneen isiniin jecha barbaada. Tole barnoota tokko isiniif fidee dhufeen jira. Innis maalidha oodhaan jettan wantoota jaalala keenya miidhaan har'a waliin mari'anna jechuudha. Haga dhuma qophii kiyyaatti akka na dhaggeeffattan abdii guddaan qaba. Akka waa xiqqoo irraa bottanillee akkasuma jechuudha. Maarree yeroo keessan fudhachuun barbaaddu gamanumaan gara barumsa kiyyaattiin ce'uu fedha jechuudha. Maarree wantoota jaalala keenya miidhaan maal faati laata jennee yoo ilaallee walumaan barachaa adeemna jechuudha. Maarree jaalala keenya kan miidhaan inni tokkoffaa tilmaamadha jechuudha. Tilmaama yeroo jennu maalidha laata? Tilmaama waan qabatamaa hin taane akka yaannutti tilmaamuun jaalala balleessa. Dubartii wayii dhiira wayii biratti yoo baay'ee waan agarteef qofa kun gara friendii isaa ta'uu hin ooltu. Narratti michuu biraa baafate jettee murteessuun hin sardamin. Maarree gama lammaffaa yoo isinii ce'u diddaadha. Wantoonni xixiqqoo wal diduun yookiin wanta xiqqoo yoo wal didan yeroo sanaaf salphaa fakkaata. Lakki yoo inni tokko jedhe sammuu keenya galmeessuu deemna. Dhumarratti gara dubbii ijoo ati dhimma kiyya hin qabdu jedhutti dhufa jechuudha. Kanaaf kanarraallee ufaa qusannu jechuudha. Gama biraatti yoo ceenu shakkiidha. Shakkiin akka nama hin amannetti guddachuu dandeessa. Isa guddisa keeti garuu jaalallee kee irratti calaqqisiisuu hin qabdu. Of dhoksaatti waan biraa waan hojjettuuf isa yookiin ishee akkasitti hin yaadin. Hin shakkiin jechuun koo parsantii 100 amani jechuu osoo hin taane shakkii keessuun waan qabatamaa irratti hundaa'uu qaba jechuudha. Maarree gara biraatti yoo ceenu wal cufuudha. Inni arfaffaan wal cufuudha. Wal cufuun jaalala keessatti wal loluu yookiin walitti muufachuun waanuma jiru. Haa ta'u malee namoonni tokko lola isaanii walitti dubbachuudhaan baafatu. Kun immoo wal cufanii eenyu akka dura haasofsiisu akka adurree hantuutaa wal eeggatu. Abbaan dura haasofsiisee gadaantummaa jedhamee yaadu. Kanaaf yoo wal lolan wal cufuun amala taanaan ammuma wallola jaalala badaa deema. Sababa lolaan osoo hin taane sababa wal cufuutiin jechuudha. Kanaafuu wal hin cufiinaa. Inni shanaffaan inaaffaadha. Inaaffaan jaalala balleessuu keessatti inaaffaan hangafa jechuudha. Hammuma of mimmiidhagsitanii manaa ba'aa tokko mataa dhukkubsachuu hin qabnu. Olmaan ishee dhiiraa walii hin qabdu. Oodammoo olmaan isaa dubartii wajjin jiraachuu danda'a. Ta'us garuu gara waan biraatti yaaduun hin barbaachisu. Inni ja'affaan sammuu namaa keessatti waa dubbisuuf yaaluu. Jaalalleewwan tokko waan ati yaaddu nan beekaa sammuu keessatti waliin jedhu. Kana garuu kan beeku Waaqa qofa. Kanaaf waan namni tokko hin dubbatiin dursanii akkasitti yaada yookiin ati akkas gochuu jedhanii abbaa dursanii lafa ka'uun deeme walitti bu'iinsa guddaa fida. Maarree gama torbaffaatti gaafan isiniif ce'u dabsuu. Dabsuu dalagaa hubachuu. Kallattiin hubadhu. Waan barbaadde yoo jedhe yoo jette akkasumas hubadhu malee kallattii biraatti hin hiikkatiin. Yoo siif galuu baate gaafadhu malee hiikaa mataa keetii hittiin kenniin. Gama 8ffaatti gaafan isiniif darbu dorgomsiisuudha. Hiriyaa ofii nama biraa waliin waa dorgomsiisuun hiriyaa kee nama biraadhaan siif adda kana
nama biraaf madaalchistee karaa kamiinuu olaantummaa yookiin gadaantummaa itti akka dhagahamu hin godhin. Siif jaalalleen kee kan si caalu dachee kanarra hin jiruuti. Maarree gama 9ffaatti gaaf ceenu daangaan ce'uu hammuma fedhe jaalallee waliin ta'an hammuma fedhe abbaa manaa haadha manaa waliin yoo ta'aniyyuu jidduu isaanii daangaa jiraachuu qaba. Utaalanii waan dhuunfaa isaa tokko keessatti seenuu hin barbaachisu. Dhimma hojii isaa yookiin dhimma hojii ishee keessa seenuun of eeguun murteessaadha. Inni 10ffaan to'achuu. Hiriyaa keenya to'achuuf yaalii gochuun hiriyaa jaalalaa to'atamaa yookiin to'atamtii malee qaamaan to'achuun dhumarratti lola fida. Kanarraallee of qusachuu qabna jechuudha. Inni kan biraa immoo miiraan murteessu. Miiraan hoogganamuun wantoota jaalala keenya miidhaa irra ga'an keessaa tokko. Waanuma hundaa miira keessa seenanii murteessuurraa tasgabbaa'uun barbaachisaadha. Kanaaf wantoota hunda kana wantoota jaalala keenya miidhan kanarraa of qusachuun hojii keenya jechuudha. Kanaaf mee irra deebiidhaan bal'inaan gaafa haasofnu fakkeenyaaf tilmaamaan wanta qabatamaa hin taaneen jaalala keenya balleessuu nurra hin jiraatu jechuudha. Inni lammaffaan diddaa wantoota xiqqoo wal diduun lakki jedhanii kanatu caala jedhanii jaalala isaanii miidhuu danda'u jechuudha. Kunillee nurraatii hin eegamu jechuudha. Gama sadaffaatti yoo ceenu shakkiidha. Shakkiin akka nama amanteetti guddachuu dandeessa. Garuu nama tokko shakkuu sirra hin jiraatu jechuudha. Jaalala kee keessatti jaalala kan guddisu maalidha? Amanamummaadha. Shakkiin gonkumaa miidhaa jaalala kee irra geessisa jechuudha. Maaliif shakkuu hin qabdu? Amma qarooja keetiin argitee amma namni sun kanan raawwateeramu dhugumamu jedhu irratti namoota amanuudhaan yookiin dubbii sobaa kana fudhatanii wal shakkuun jaalala keenya miidhuu danda'a jechuudha. Kanarraa wal hambisachuu jechuudha. Inni kan biraa immoo akkuma dura ibsuudhaaf yaalletti wal cufuudha. Wal cufuun jaalala keessatti wal loluu walitti bu'uu muufachuun waanuma jirudha jechuudha. Wal cufuun garuu jaalala keenya miidha jechuudha. Kanaaf inni 5ffaan immoo inaaffaadha. Inaaffaan jaalala balleessuu keessatti isa hangafaati akkuma jedhee ibsetti inaaffuun nu keessatti argamuu hin qabu jechuudha. Maaliif inaaffuun nama gidduu ni jiraata. Garuu of amansiisuudha jalqaba. Inaaffaa sana keessa galuun dura jaalala sana keessa galuun dura inaaffaa of keessaa yoo qabaannee balleessuudha jechuudha. Maaliif jaalala keenya miidha waan ta'eef jechuudha. Kanaaf wantoota kanarraallee inaaffaa kanarraallee of fageessuun jaalalaaf barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf inaaffaan gonkumallee jireenya ofii keessatti hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf inni 6ffaan sammuu namaa keessatti waa dubbisuuf yaalu. Kana yoo isin jedhu osoo homaa wanta kan jedhin ani kana nan beeka, kana yaaddeettaa, kun akkasii jedhanii dubbachuun waan namarraa hin eegamne jechuudha. Inni kan biraa immoo dabsuu isa jennu kanadha. Dabsuun yookiin dalagaa kallattiin hubachuun waan barbaadde yoo jedhe yookiin jettee mataa keetti dhukkubsachuu hin qabdu. Ordamoo nama sanatti waan hin taane yaadu akka hin qabnellee of
yaalsisuu qabda jechuudha. Inni kan biraan immoo dorgomsiisuudha. Hiriyaa kee nama biraatiin hin dorgomsiisin. Ordamuu nama kana caalaa, hiriyaa warra kanatu caalaa, isa kanatu caalaa jedhanii wal dorgomsiisuun jaalala miidha jechuudha. Jaalala tokko qabatteetu yoo ta'e nama biraatiin wal dorgomsiisuun sirraatii hin eegamu. Kanaaf hiriyaa jaalattu namaatiin dorgomsiisuunis illee sirra hin barbaachisu jechuudha. Maaliif jaalala keenya ni miidha jechuudha. Inni kan biraa immoo daangaa ce'uudha jechuudha. Hammuma fedhe jaalalli walii ta'an, hammuma fedhe abbaa manaa haadha manaa waliin ta'an iyyuu jidduu isaanii daangaan jiraachuu qaba jechuudha. Akkamiin yoo jedhu kanarratti wal kabajuun, bakka waliif kennuun, waliif yaaduun kun ni barbaachisa. Kanarraa daangaa dhabe taanaan, waliin kabajne taanaan, bakka waliif hin kennin taanaan, waliif yaadne taanaan, kun daangaan hin jiru taanaan maaliif jaalalli ni miidhama jechuudha. Maarree inni kan biraa immoo to'achuudha. To'achuu. Hiriyaa kee to'achuuf yaalii gochuu, hiriyaa jaalalaan to'atamaa yookiin to'atamtu malee qaamaan to'achuun dhumarratti lola fida. Eeyyee. Akkas oolte achi oolte jettee nama tokko jaalala keessatti amanamummaa guddaa jiraachuu qaba. Amanamummaan hin jiru taanaan nama sana guyyaa guyyaan to'achaa deemta taanaan kun maaliif na to'attaa? Ana naman tuyi maalidha jechuudhaan waliigaltee gidduu jiru miidhaa fiduu danda'a dhumarra jechuudha. Maaliif wal amanuun barbaachisaadha kanarratti jechuudha. To'achuun amantiidha. Yoo dhiiste malee to'achuun hin barbaachisu. Miira murteessuu. Miira murteessuun hoogganamuu wantoota jaalala keenya miidhanidha. Waanuma hunda miira keessan seensisanii murteessuun tasgabbaa'uu barbaachisa. Ayyee kana yoon jedhu immoo waan hundumaa ariitiidhaan murteessuu osoo hin taane